Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, hunda dura lubbuu tiyyaa fi isiniifillee sodaa Rabbiitiin dhaama. Kurnan kun kurnan sadarkaa qabu. Kurnan kun kurnan oomishataa. Kurnan kun kurnan carraaqqataati. Kurnan keessa dalagatan. Maal dalagatan? Rabbii galata galchuu heddummeessa. Rabbi faarsuu heddummeessa. Alhamdulillah heddummeessa. Akbar heddummeessa. Laa ilaaha illallah heddummeessaa jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Salaata haa soommana haa ta'u, dhi'i haa ta'u, waan kheyrii taate hundaan qoodarraa fudhatanii jechuu kurnan kana. Soommanni ammoo isii sanirraa ka irra guddaati duba obboleeyyan kiyya ka Islaama. Namni danda'e soommana haa heddummeessu. Ka soommana hin dandeenye Qur'aana haa qara'u, zikrii haa heddummeessu, ibadaa haa heddummeessu. Nama hundaafuu Rabbiin carraa kaaye subhaanahu wa ta'aala. Nama hundaaf carraa kaaye. Ka danda'u ni soomana. Ka hin dandeenye Qur'aana qara'a, zikrii godha. Ka Qur'aana hin beeyne subhaanallah hin dadhabu. Qur'aana hin beeyne alhamdulillah hin dadhabu. Ka Qur'aana hin beeyne laa ilaaha illallah hin dadhabu. Kurnan kun hoggaa seene ummanni salafaa ka akka Abdallaa ibni Umar faan maal takbiirtaa ol fuudhanii ja'an akka ummanni isaan jalaa dhagayee takbiirtaa tana seenuuf jecha. Takbiirtaan lamaa jira obboleeyyan kiyya ka Islaamaa kurnan kana keessa waan daleenu irraa. Takbiirtaa muqayyadaa fi takbiirtaa mutlaqa ja'an. Takbiirtaa muqayyada jechuun takbiirtaa salaata fardii booda ja'amu. Takbiirtaa mutlaqa jechuun ammoo takbiirtaa gadhiifamtuudha. Ta namni bakka fedhe ja'u, ta namni deemaa ja'u, ta namni ta'aa, ta mana isaa ja'u, ta magaalaa keessa ja'u. Takbiirtaan tun yeroon isiin eegaltu yeroo tamii jennaan guyyaa kurnan kun dura seene sanirraa eegalee karaa taati sunnaadhaa jechuu duba takbiirtaa tana jechuu. Takbiirtaa muqayyada ammoo ta salaata boodaa yeroon isiin eegaltu yoomii jennaan duba obboleeyyan kiyya ka Islaamaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam yeroon isiin eegaltu takbiirtaan salaata booda guyyaa Arafaa subii isaatirraa eegalti duba obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. وموضوع خطبتنا اليوم عن فضل يوم عرفة. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, hunda dura lubbuu tiyyaa fi isiniifillee sodaa Rabbiitiin dhaama. Akkuma Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa sodaa isaatti nu ajaje Qur'aana isaa keessatti hoggaa nuun jedhu: walaqad wassayna alladhiina uutul kitaaba min qablikum wa iyyaakum an ittaqullah. Isinii dhaamnee jirra, warra kitaaba isin dura kannameefillee dhaamnee turre, dhaamsuma san isiniifis dhaamna. Dhaamsisan maalii jennaan, Rabbii keessan akka sodaattanii jaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbi haa sodaannu. Yaa beekaa, Rabbi sodaadhu. Yaa wallaalaa, Rabbi sodaadhu. Yaa naggaadee, Rabbi sodaadhu. Yaa darasaa, Rabbi sodaadhu. Sodaa Rabbiitiin nurraa eeggamaa jechuu duba obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Itti aansuudhaan mata dureen khuxbaa teenya ta'arraa gabaabduun maal jetti? Sadarkaa guyyaan Arafaa qabuu jetti duba. Amma dura yeroo hedduu wanni nuti waliin laallu maali? Guyyaan kurnan Zulhijjaa sadarkaan inni qabu maali waan jedhu waliin laalla. San waliin laalaa turre. Rasuul alayhi salaatu wassalaam maal jaa? Maa min ayyaamin al'amalu saalihu fiihinna ahabbu ila Allah min haadhihi al-ayyaami, ya'ni al-ayyaam al-ashr. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله فلم يرجع من ذلك بشيء والحديث متفق عليه. رسول عليه الصلاة والسلام maal ja'a? Guyyoonni tokko hin jiruu jee, guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa uume kana hunda keessaa guyyaan hin jiruu jee. Guyyaan kam? Guyyaa kurnan kanarra ka dalagaa gaarii dalaguun Rabbi biratti irra jaalatamtu. Guyyoota kurnan kanarra ka dalagaa gaarii dalaguun Rabbi biratti irra caaltu inuma hin jiruu jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Sahaabaan ni ajaa'iban. Baatii Ramadaanaa jira, baatii Muharramii jira, baatii Shacbaanaa jira, baatiilee hedduu jira, baatiilee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa kheyrii keessa karaa godhe. Akkasuma baatii kabajaa qabdu sanii jira. Sahaabaan san hunda miizaana keessa naqanii ilaalanii maal jaan duba? Yaa ergamaa Rabbii, jihaada godhuun illee moo jaaniin. Baatii biraa keessa jihaada godhuulleen dalagaa kurnan kana keessa dalaganirra hin caaltu jaaniin. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam ee, jihaada godhuulleen irra hin caaltuu jee. Nama lubbuu isaatii fi qabeenya isaa fuudhee gama dirree jihaadaa bahee, lubbuu isaatis achi dhabee, qabeenyi isaatis achi badee, waa takkaan manatti hin deebi'in, akkuma bahetti hafe nama san yoo ta'e malee jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Nama san qofaatu nama kheyrii kurnan kana keessa dalage qixxaawaa jechuutu. Obboleeyyan kiyya Islaamaa, kurnan kun kurnan sadarkaa qabu. Kurnan kun kurnan oomishataati. Kurnan kun kurnan carraaqqataati. Kurnan keessa dalagatan maal dalagatan? فأكثروا فيهن التكبير والتهليل والتحميد. Rabbii galata galchuu heddummeeysaa, Rabbi faarsuu heddummeeysaa, alhamdulillah heddummeeysaa, Allahu akbar heddummeeysaa, laa ilaaha illallah heddummeeysaa jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Salaata haa ta'u, soommana haa ta'u, zikrii haa ta'u, waan kheyrii taate hundaan qoodarraa fudhatanii jechuu kurnan kana duba. Soommanni ammoo isii sanirraa ka irra guddaati duba. Obboleeyyan kee ka Islaamaa, namni dandee soommana haa heddummeessu, ha soommana hin dandeenye Quraana haa qara'u, zikrii haa heddummeessu, ibaadaa haa heddummeessu. Nama hundaafuu Rabbiin carraa kaaye subhaanahu wa ta'ala. Nama hundaaf carraa kaaye. Ka danda'u ni soommana, kan dandeenye Quraana qara, kaan zikri godha. Ka Quraana hin beeyne subhaanallah hin dadhabu, ka Quraana hin beeyne alhamdulillah hin dadhabu, ka Quraana hin beeyne laa ilaaha illallah hin dadhabu. Kurnan kun hoggaa seene, ummanni salafaa ka akka Abdallaa ibni Umar faan maal turan? Ganama mana isaaniitii bahan, magaalaa keessa deeman. Hoggaa magaalaa keessa deeman wanni isaan dalagan maali? Takbiirtaa ol fuudhanii ja'an, akka ummanni isaan jalaa dhagayee takbiirtaa tana seenuuf jechuu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, walillaahi alhamdu, Allahu akbar kabiira. Magaalaa keessa deemaa akkana ja'anii jechuudha. Takbiirtaan lamaa jira, obboleeyyan keessa Islaamaa. Kurnan kana keessa waan daleynurraa guyyaa Arafaan dheyne, guyyaa Arafaa dura kurnan kanarraa waaniin fudhachuu fedhee jira. Saniifin kurnan keessatti hafe mata duree diin irraanfannee jechuu fedheeti. Takbiirtaan lamaa jira, takbiirtaa muqayyadaa fi takbiirtaa mutlaqa jaaniin. Takbiirtaa muqayyada jechuun takbiirtaa salaata fardii booda ja'amtu sani. Takbiirtaa mutlaqa jechuun ammoo takbiirtaa gadhiifamtuudha. Ta namni bakka fedhe jiru, ta namni deemaa jiru, ta namni ta'aa jiru, ta mana isaa jiru, ta magaalaa keessa jiru. Takbiirtaan tun yeroon isiin eegaltu yeroo tamii jennaan, guyyaa kurnan kun dura seene sanirraa eegalee karaa taati, sunnaadhaa jechuu duba. Takbiirtaa sana jechuun bakka teessu jechuu dandeessa, bakka deemtu jechuu dandeessa, waliin jechuu dandeessa, kophaa jechuu dandeessa. Takbiirtaa muqayyada ammoo ta salaata boodaa san yeroon isiin eegaltu yoomii jennaan duba, obboleeyyan keenya Islaamaa, irra guddaan keenya halkan iidaatitti eegalti beena. Akkasii miti. Sunnaan Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam yeroon isiin eegaltu takbiirtaan salaata boodaa guyyaa Arafaa subii isaatirraa eegalti duba, obboleeyyan keenya Islaamaa. Guyyaa Arafaa salaata subii, guyyaa Arafaa, guyyaa silaa soommanaan oollu san jechuu, guyyaa silaa boru iidaa san subii guyyaa saniitirraa eegaltee karaa taati jechuu duba. Takkaa jenneen beenu subii san yeroo tana sunnaa san ni jiraachisne yoo Rabbi fedhe insha Allahu ta'ala. Takbiirtaa keessa heddummeessuudha jechuu takka. Takbiirtaa keessa heddummeessu isiin taan maali? Quraana Rabbii keessa qara'u. Isiin taan maali? Ummata salafaatirraa hakurnan kana keessa gabra bilisoomsulleen ni jiraa jechuu duba. Ka kurnan kana keessa sadaqaa heddummeessullee ni jiraachuu duba obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Saniifuu kurnan kun kurna caalaa waan ta'eef jecha hanga ammaa yoo itti hin fayyadaminillee amma booda kurnan kana itti haa fayyadamnuun dhaamsa kiyya jabaadha. Inni lammaffaadhaa mata duree teenya ta arraati. Sanis maali? Soommana guyyaa Arafaa waan ja'amu jechu duba. Soommana osoo hin taane guyyaa Arafaa sadarkaa inni qabu sanii jechu. Duba jaa'a rajulun ilaa Umar ibn al-Khaxxaabi radiyallahu anhu faqaala lahu yaa amiira al-mu'miniin inna fi kitaabikum la aaya taqra'uunahaa لو علينا معشر اليهود نزلت لاتخذنا ذلك اليوم عيدا. يا أمير مؤمنا جين عمر بن الخطاب بن رفي يهودا قربان آية تكوت قرآن خيسن كان خيس جراجين آية نسن سلالة أمة يهودا رت خبوت تاتي قيا آية نسن بوي إيدا قرآن جين خبجا في قدنا آية نسن كبر راخنك عمر بن الخطاب Aayanni kun aayata kamii jennaan gurbaan irra qara'e al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakum al-islaama diinaa. Aayanni san aayata kanaa jeen. Arraan tana diin keessan isinii guute qananiin isinirra qanani'ellee isinirra guute waa takka isinirraa hin hir'isne wa radiitu lakum al-islaama diinaa. Islaamummaa diin godhattanii akka jala deemtan anaatu isinii jaalatee jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Aayanni san aayata kanaa jeen. Umar ibn Khaxxaab maal jee duba? Wallaahi aayata kana guyyaa isiin buute, bakka isiin itti buute, yeroo isiin keessa buute hundaa beeynaa jeen Umar ibn Khaxxaab. Rabbi isarraa haa jaalatu. Gurbaan Yahudaa kun maaliif tana dubbatee jennaan Sadarkaa aayanni kun qabuutu isaa gale, ka nuti nuun galin. Sadarkaa aayanni kun qabuutu isaa gale. Iida godhachuun karaadhaa jechuutti hin jiru ammaan. Wanniin irraa tana fudhadhe maali? Guyyaan aayanni san bu'e guyyaa Arafaat turee jechu duba. Guyyaa soommanuun karaa nuu godhamu san ture. Guyyaa ummanni dirree Arafaa dhaabbatan san ture. Guyyaan san guyyaa guddaa ture jechu duba obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه وتوبوا إليه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وأسوتنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد دببرين كي أخي إسلاما guyyaan arafaa guyyaa guddaadha. Guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa diin kana ummata islaamaatiif keessa guute. Guyyaa diin guuttamuu isaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa keessa labse. Guyyaan Arafaa guyyaa guddaadha ammallee maaliin jennaan guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gama samii duniyaa keessa gad bu'u. Akka yeroo sulusa halkanii halkan bakka sadii baastee harka lama dabarsitee harka boodaa kaafe san halkanuma hunda Rabbiin gad bu'a subhaanahu wa ta'aalaa. Akkami gad bu'aa dalagaa tiyyaa miti. Akkami gad bu'aa dalagaa teetii miti. Guddina isaan malee gad bu'a Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. ينزل إلى سماء الدنيا فيقول هل من سائل فأعطيه هل من مستغفر فأغفر له هل من داء فأستجيب له. Halkanuu Rabbiin gad bu'ee gama samii duniyaatti akka isaan malee gad bu'a. Wanni Rabbiin nuu hime maali? Gad bu'uu isaati. Wanni Rasuul alayhi salaatu wassalaam nuu hime maali? Gad bu'uu isaati. Akka itti gad bu'e nuun himne wanti nuun ga'e hin jirtu. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. Warri qalbii isaanii keessa jallinni jiru aayata Rabbii ka bu'e irraa bakka namarra wal fakkaattu qofa qabatanii jala deeman namaan jallisuuf. Rabbiin bu'e guu jettan ammaan tana Rabbi uumaa isaatii wajji wal hin fakkeessinee jaa dhufeesiin maaltu saniin gee waan Rabbiin maaliif bu'ee laaluu qaba namni san waanuma Rabbiin irraa nu hime san fudhachuu qabnaa jechuun nuti duba obboleeyyan Islaamaa beekaatiin bakka tanatti hidaadhe duba. Akkuma Rabbiin halkan bu'u sanitti halkan hunda ni bu'a Rabbi. Namni waa fudhachuu fedhe yeroon fudhatu ni jirti duba. Namni hulaa banaa arkachuu fedhe yeroon dhadha'u ni jirti dhaqee. Namni Rabbirraa haajaasaa ta hatattamaa yeroo sanitti arkachuu fedhe yeroo sanaa dhequ Rabbi bira. Bulchaa bira ni dheeyxa. Kantiibaa bira ni dheeyxa. Xaqlaay ministeer bira ni dheeyxa. Pirezidaantii bira ni dheeyxa. Bakki takka sirraa naftu. Fira kee ka tujjaaraa yoo jiraate bira dheeyxa. Nama kee ka godina keessaa aangoo qabu yoo jiraate bira dheeyxa. Haajuma takka naa fixuu, namuma tokko naa dubbisuu jettee bakki takka sirraa naftu dubo. Ni deddeebite, hin hifattu yeroo cufa. Hulaa Rabbii tana eenyuun dhadhe? Hulaa Rabbii tana eenyuun laale? Hulaa Rabbii tana hoo sii baneetiin jiraa, kottuu za'aa feetiin waa na gaafadhu, hogguu sanittiin sii kannaa gizee jee eenyuutu itti amanee dhaqe? Iimaanni keenya bakka tana wal dhabe duba, obboleeyyan kee islaamaa. Hangumatti amanne takka ka waan takka Rabbi irraa fudhannu. Duba Rabbiin yeroo san gabbu'aa jechuu yeroo halkanii, halkan hunda, ammaas Ramadaana keessaa fi Ramadaanaa alattis. Arra yoo feetee saajaa jabduu yoo si jiraatte itti ka'i za'a san. Za'a 8 ka'i. Za'a 8 dhaqi. Waddaa'adhu, rakaa 2 salaati. Waan biraa waan addaan qabdu wanni rakuma 2 salaatu, qalbuma tee qulqulleessu, yaa Allah, haajaan tiyya tana tana tana, tanaas narraa haftee tuniis narraa irru itti himachu. Guuttamteetuma Rabbiin tartiiba naqee sii kanna ashagee dubo. Warra itti fayyadamu Rabbi nu haa godhu duba, obboleeyyan. Akkuma Rabbiin halkan san bu'utti guyyaa Arafaa kanaas Rabbiin gama samii duniyaa tana gabbu'a. Gabroottan isaa kanaaf araarama Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sadarkaa guyyaa Arafaa qaburraa kana. Ammallee sadarkaa guyyaa Arafaa qaburraa inni biraa maali? Guyyaan san guyyaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkaan gabroottan isaa ibiddarraa bilisoomsuu jaan duba, obboleeyyan kee ka islaamaa. Rabbi anaa fi isinillee warra ibiddarraa bilisoomu Rabbi nu haa godhu duba. Guyyaa akka Arafaatti Rabbiin uumaa isaa tana, ilmaan namaa kana, gabroottan isaa kana ibiddarraatti bilisoomsu hin jiruu jaan guyyaan biraa. Addummaa guyyaan Arafaa qaburraa inni kunis. وهذا العتق من النار, ibiddarraa bilisoomuun kun warra dirree Arafaa san dhaabbatee "Labbeeyk Allaahumma labbeeyk, yaa Rabbi, dirii teenya baadhannee dhufnee nurraa fuudhii nuu araarami" warra jedhu san isaan qofatti hin qophaa'u, ummata hunda waliin ga'a. Isaan san ammoo bakki itti nurra caalan maali? Caalmeeya lama walitti qabatan. Caalmeeya yeroo ka guyyaa Arafaa keessa jiraachuu isaaniitii fi caalmeeya bakkaa bakka san dhaabbachuu isaanii walitti qabatan malee nutii miskiina kana warra as jiru kanallee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibiddarraa numa bilisoomsaa jechuu. Dalaguma ibiddarraa nama bilisoomsitu san yoo nuti daleeyne, dalagaan san maali? Rabbii keenya booyu, Rabbii keenya jala harka qabachuu, dilii irraa buqqa'u, ibaadaa Rabbii jabaachuu, guyyaa san hirriiba firra rafuu dhabu, guyyaa san dilii keessa bocolachuu dhabuudha duba, obboleeyyan keenya islaamaa. Gaaf tokko aalimni tokko akkuma gabbeetti aalima tokko agare, isaa jilbiiffatee booyu, harka isaa gama samii ol qabee. "Guyyaan guyyaa akkanaatii," jee. "Guyyaa kana keessa namni hamaan nama akkamii?" jee aalima san gaafannaan maal jeen? "Nama guyyaa arraa kana keessatti Rabbiin naan araaramu je'ee yaaderra namni badaan hin jiruu," jeen. Zanni Rabbii tol, zannii Rabbii toluudha jechuudha guyyaan san. Guyyaan san guyyaa zannii itti Rabbi tolani. Guyyaa zannii ta'e itti Rabbi tolfattu. Rabbiin kiyya waaniin amma dura bocoladhe, dila takka bocolo taatullee, dila takka badii taatullee, Rabbiin kiyya naa araaramaa, arraan tana xiqqaadheetiin fuula isaa dhufee if xiqqeesseetiin araarama isaa barbaada dhufee namni jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni araarama. أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي ما شاء. Ani bakkuma gabrichi kiyya itti na yaadeen jira. Waan fedhe natti haa yaaduu jee. Rabbii jee subhaanahu wa ta'aalaa. Maal yaadda duba Rabbitti? Rabbiin na xiqqeessee kaatimaa na balleessaa yaaddaa? Maal yaadda Rabbitti? Rabbiin naa araaramee kaatimaa tiyya na tolchee na fudhataa yaaddaa? Maal yaadda Rabbitti? Jecha kiyya ka boodaa laa ilaaha illallah naa godhaa Rabbiin kiyya jettee yaadda moo Rabbiin kiyya na kasaaraa xiqqeessee duniyaarraa na oofaa jettee yaadda? Waan yaaddu siif beeka. فليظن بي ما شاء, waan fedhe natti haa yaaduu jee. Gama duniyaatiinis akkasuma, waan xixiqqashoo Rabbiin naa kannaa jettee yoo yaadde, waan barcaa Rabbiin har'a nan dhorku jettee yoo yaadde, suma akkan naan gasan. Yoo waan guddoo niyyatte ammoo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gudduma san sii kanna duba. Eenyuuf kaaya Rabbi? Eenyuuf ol kaaya deeraasaa? Kanaaf obboleeyyan islaamaa, guyyaan Arafaa guyyaa keessa Rabbitti zannii tolani. Guyyaa keessa Rabbi irraa waan guddoo eeggatan. Sadarkaa guyyaan Arafaa qaburraa ammaas inni biraa maali? Rasuul alayhi salaatu wassalaam maal jee? صوم يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنتين. Soommanni guyyaa Arafaa, guyyaan tokkichi saglaffaa san, guyyaa boru iidaa san. Soommanni guyyaa sanii soommana guddaa, soommana jabaadha. Duuba obboleeyyan kiyya ka islaamaa, ramadaanallee gahuu baatu. Namni soommana guyyaa sagalan kana hin danda'in illeen guyyaan tokkichi san isa dabruu hin qabu. Akka fedhe ta'ee soommanuu qaba namni. Guyyaa san irra hedduun namaa waa hedduu shaakalama. Dalagaalleen ni jabaatti. Dalagaalleen namatti heddummaatti. Ilaa qaaxiraa halkan bula namni dalagaa duniyaa tanaa jecha. Ammoo sanumaa wajji yeroo isaa irra geeffatee akka ta'e ta'ee guyyaa tokkicha san soommanuun hedduu barbaachisa. Maaliif jennaan, maal jee Rasuul alayhi salaatu wassalaam? Soommanni guyyaa tokkicha sanii dilii amata lamaa namarraa haqaa jee. Dilii gabrichi amata 2 guutuu dalagaa bee irraa haqa. Soommanni guyyaa sanii, duuba obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Guyyaan san guyyaa kami? Guyyaa Arafaa kanaa jechuudha. Guyyaa boru iidaa kana. Guyyaa san keessa akkumaan reefu je'ee takbiirtaallee salaata subii guyyaa saniitirraa eegaluudha. Amma dura halkan iidaatirraa eegalaa turre, amma akkas godhuudha jechuudha, sunnaa rasuulaati sallallahu alaihi wasallam. Guyyaa san namni zikrii heddummeessu. Guyyaa san namni wali qabama qiyaamaa yaadachuu qaba. Maaliif jennaan, guyyaa san namni guyyaa dirree Arafaa dhaabbatu miskiinaa dureessi isaanii, beekaa wallaalaan isaanii, bareedaa fi fokkotaan, diimaa fi gurraachi hundi, ilmi namaa osoo hulaa VIP, hulaa maalii, hulaa maalii kun bakka inni dhaabbatu osoo hin jenne, hundi wal qixxaatee huccuu adii takka uffatee, ta kafana nama fakkeessitu, ta kafana guyyaa qiyaamaa nama yaadachiistu, ta kafana qabrii nama yaadachiistu san jechuudha. San uffatee dhaabbina gosa tokkoo dhaabbata namni. Dhaabbinni san guyyaa qiyaamaa nama yaadachiisuu qaba. Duba obboleeyyan kiyya islaamaa, namni bakka san dhaabbatee dhufe wallaahi qalbiin isaa hedduu rabbi dhiyaatti. Qalbiin isaa hedduu rabbi dhiyaatti. Qalbiin isaa hedduu kheyrii laaffatti. Namuma duba dilii fi wanti irra kuttee gama biraa miizaanni isaa gama biraa kute yoo ta'e malee, duba rabbi subhaanahu wa ta'aalaa warra qalbiin isaanii jiitu, warra kheyrii tanarraa qooda fudhatu rabbi nu haa taasisu. Duba obboleeyyan, guyyaa san, guyyaa Arafaa, guyyaa bakka addaa qabu waan ta'eef jecha nutilleen bakka addaa kanninee fi irraa fayyadamuutu nurraa eeggamaa jechuudha. Duba obboleeyyan, جعلني الله وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. عباد الله، ألا صلوا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه أمرا بقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من السمعة والرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا حتى يكونوا في بطون الألحاد مطمئنين وعند قيام الأشهاد من الآمنين وإلى أعلى درجات جناتك سابقين برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الملة والدين يا من بيده أمر الدنيا والدين. اللهم أحص اليهود عددا. وقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم واجعلهم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل الإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عليك بأعدائك فإنهم لا يعجزونك. اللهم أرنا فيهم يوما أسودا كيوم هامان وقارون وعاد وفرعون ذو الأوتاد. اللهم إنهم قد طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فسب اللهم من فوقهم صوت عذاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Oh.